Agartee jechuun kunis asitti waamaa jiru Hafuurri Qulqulluu fi Yesuus Kiristoos asitti waamaa jira jechuudha. Quraanni immoo Eessarratti hafuura qulqulluu fi Yesuus yaamaa jira jaa? Quraanni immoo jechuudha. Eessarratti hafuuraa fi Yesuus yaama jedha bakka tanarratti? Achirraa fudhatee Quraanni immoo maal jedha beektaa? Ay, hin mul'atu, as qabi mee, hin mul'atu, hin mul'atu, as qabi. Macaafa irraa fudhatee jedha. Quraanni maal jedha? Hin mul'atu, hin mul'atu, as qabi siin jedhe boo. Ishi. Quraanni maal jedha beektaa achi fudhateet? Qur'aana siin hin jenne, Qur'aana si gaafachaa hin jiru. Macaafa ati reefu wali bokeessite sana adda baasnaa mee as deebisi. Qoy katas maaloo siin ibsa yeroo amma namni amma kana dhagaa jira waan ta'eef wal dhaggeeffanna. Alo wala walin wanna irraa agarsiistu sani wala walin Aanan. tasgabbaa'eeti annutti. Qur'aanaa miti, hin walawwalin, bakka reefuun tanaa sanitti as deebi. Koottaa ni uumnaa ka je'e san eenyu akkas je'e sani, eenyu ka yaame, eenyu warri yaamame? Right now, amma dafi. Eenyu faana haasa'a? Mutiyyaa moo Abiyyuu wajjin haasa'a? Mooraaliifitti. Kana haasoftaani kanan jedhe wala waliniiti qaxxas godhi nutti agarsiisitti erga nutti himtee kaatee gara quraana immoo deebi'e. Amma quraana matsaafa kana hojjenne kam qabannee kam dhiisna nuyi? Ani amma kunoo ani amma gartee baase miti, amma isa amma sii baaseera miti. Hin agarre, hin agarre, hin agarre ani. Ila kunoo Macaafa ila quraana sin ganfanne, quraana googilirraa naa baaftu hin barbaanne, akkiin sin quraana miti jee ila seera uumamaa ila boqonnaa 1 lakkoofsa 16 26rraa as baasi. Hin mul'ataa kun tiyyaa. Dubbifadhu. Dhaggeeffadhu tiyyaa, dubbifadhu. Kana booddee koottaa Waaqayyo koottaa akka bifa keenyaatti, akka fakkaattii keenyaatti nama hin uumnaa jedhee jedha. Waaqayyo kamtu koottaa jedhe? Eenyu fi eenyu yaame hoo? Ooyigaa. Ila asitti agartee amma jiru asitti kontekinstii waan Ilaali, kanaa sosossoosin, irra qabii dhaabbadhu, irra qabi. Kunoo Afaaniin ila dubbattamoo harkaan dubbachuu jirtaati? Harkin dubbataa? Kanaafuu hin sossoosin, kaaree qat godhi, irra qabii taa'i, afaaniin haasa'i. Bilbila qabadhe jira waan ta'eef kana socho'a habiibi. Qat godhi, qat godhi, okay. Akkin siin jedhe bakka mee eenyu Iyesuusii fi hafuuraan koottaa je'ee jette Waaqayyoon? Iyesuusii fi hafuuraan koottaa je'e bakka itti jiru as lafa kaa'e. Inni immoo eessa jira beektaa? Boqonnaa 1 jechuudha. Sun maal jedha tokko? Iyesuusii fi hafuura yaame kan jedhu fidi. Maal jettee? Iyesuusii fi hafuura yaame kan jedhu ragaa fidi. Jechuun afaan koo hunda isaa ragaa fidattaati. Jechuun dubbadhu hunda isaayyuu. Maal Wordii abbaa keetiitiif natti haasofta duba, ani jaarsa kee hin taane, jaarsa keetitti deemtee. Ragaa naa baasi. Mala abbaa keetii ragaa naa baasi hin jedhe. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu, daqiiqaa takka dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu jedhu ragaa naa baasi. Namni takka Dhaggeeffadhu jedhu ragaa naa baasi. Abboota, dhaggeeffadhu, si fitadhu, haa fitadhu. Haa fixadhu jedhu ragaa naa baasi. Namichi ragaa naan fidda moo naan fiddu ati? Namicha ragaa naa fidda jedhu naa baasiin jedhe bakka akkas taanaan. Tasgabboofte Iyesuusii fi hafuura yaame kan jedhu ragaa fidi dafii. Maali wallaalaan akkanaa yaa bara boo, maal taate ati? Dhugaa waaqa si caalaan beeka, waaqa si caalaan beeka. Garuu Ati kan dogoggora malee I'm sure. Atiitu na caalaa beekaame? Quraanaan si caalaa beekamu kaan wangeela miti. Quraanaan beekuun beektu amma. Ayyee, humaa miti. Namni biraa jira, namni biraa. Namni biraa hin Bareeda. jira. Irraa fudhadhaa mee Ish. irraa. Namni biraa haa xiqqoo narra jabaa haa dhufee fudhatu, an takkittuma tana naa deebisi. Iyesuusii fi hafuura qulqulluu dayaame kan jedhu mee. Jenneeti. Ati amma jechuudha. Ati amma dhugaa baruu dhufte moo falmii dhufte ammati? Okay. Amma karaa bareedaa dhufte. Ati Iyyasuusii fi Hafuura Qulqulluudha Waaqayyoon yaame naan hin jenne. Tikikil. Tikikil bareeda. Ragaa naaf fidi Iyyasuusii fi waa Hafuura Qulqulluu yaame kan jedhu. Akkan hin kaanne ijoollee booda na kaaduu deema gaa'e. Allaan gaafa Yalla. nama uumte jedhe eenyuun waammate natti manati. Mee kanaa deebisi. Allaan gaafa nama uumne jedhe eenyuun waammate? Uumne jechuun maal jechuudha? It is a plural. Obboleessa kiyya uumna numaa hin jenne gaafa ilma namaa gaafa nama uumu Rabbiin ni uumna abadan hin jenne. Uumne hin jenne? A'aa gaafa nama dura uumuu deemu eenyu gaafate? Eenyu mari'ateetti? Nama uumne immoo hin jenne. Dhaggeeffadhu siifin hima. Ni Kanaa hime deebisi. hima hime. Allaani nama Ati uumne immoo jedhe moo hin jenne? Ati immoo Yesuusii fi Hafuura Qulqulluudha yaame kan jedhu Anoo ragaa miishigaa anoo jechuudha gartee anoo kanan sii deebise ati immoo jechuudha Allaan gaafa nama uume sana eenyu waame kanaa deebisish. Waa'ee Allaa keessa hin jirru. Tokko isuma naa deebise ati immoo Allaan gaafa nama Waa'ee uume Allaa jedhe eenyu waammate. Waa'ee Allahaa si gaafachaa hin jiru. Waaqayyo jechuudha jiru. Waaqayyo abbaan gaafa nama uume sana haa inni waammate Ani waa'ee Yesuusis hafuura mitire Allaan ani gaafa nama beeku uummate immoo fidi eenyu ragaa waame natti ragaa naa fidi deebisi. ragaa fidi Adeemsi. ragaa fidi. Iyyasuusii fi hafuura yaammate kan jedhu ragaa fidi. Ilaa dhaggeeffadhu. Ragaa ni fidda moo hin fiddu? Waaqayyo jechuun Waaqayyo abbaan gaafa nama uume kan Raga inni fidda moo ragaan hafuura qulqulluu fidduu? Yesuus mitire Allaan gaafa nama uume jedhamu eenyu waammate naa deebisi kana. Ragaa ni fidda moo jala teessee taphtaaf goota? An amma ragaa sin gaafanne beesiin ragaa sin gaafanne bee. Ani Naa ragaa deebisi. na gaafachuu fi na gaafachuu dhabuu waan takka I don't care. Ani immoo si gaafadhe ragaan si gaafadhe naa kennuun sirraa barbaada. An na gaafattee ragaa na gaafachuu baattee suni nan ilaallatu. Antaniin jalqabama. Nama biraa bakka buufatta gaatii keessa gaafatu. Nama biraa bakka buufattaa? Ee naa deebisi. Ish. Yoo ni fi gaafiin si naa deebite na Nama biraa kan isa haa gaafatan. Isuma ammaa kana No. jechaadha. No. Jechuun ati amala hin qabdu beekta kanaaf beekta abiibii. Reefu na faarsaa turte amma na arrabsuun keetis nan dinqu rakkoon qabu. Kun arge kaa beekta ammas arge waan ta'e amala kee arge waan ta'e beekta ati tasgabbii waan hin qabne dhaggeeffachuu hin beektu Haga kanaaf. warri jarri jedha fudhachuudha sana yoo fudhachuu baatan nama jibbani akkasi Haacaaluu waan isirraa hin baradha kalaas nu barsiisi waan beekturraa wangeelarraa jechuudha. Eeshi bakka isaa buute gaafatta tiyyaa. Anumaa falmii miti falmii irra hin jiru ani falmii waan tokkooti irra hin jiru ani sirraa baruu barbaada waa beekturraa na barsiisi. Ani jechuun ani Wanna wanna ragaa akka amma walawwaltee toltee wanta ragaa qabu akkatti fillafiiti jechuudha. Anamma hin walaawwalle bee tiyyaa. Ekkoo bakka kamitti ree Waaqayyo abbaan hafuura fi Yesuus waame kan jedhu eessa jiran agarree hoo akkam sumatti argame hoo uummanni hin argu? Maal jettee? Amma laali rakkoon keenya wal hubachuu dhabuudha. Si galee walitti iyyuun hin barbaachisu. Irratti dawalan. Qulqulluu yaame kan jedhu ilmaa fi maal Yesuusii fi hafuura yaame kan jedhu. Amma inuma sin gadhiisu har'a. Baasuu danda'u hin jiru. Hallelujah. Sheekh Muxabbaq tolo tolo. Ah, Cabbaalo as deebi'a. Abbaa Abu Talha jirtaa? Waan hin jira haasaa. Mee itti haasa'e takka. Eenyuttidha Hacaaluu kana? Bakkatti abbaan Waaqayyo abbaan hafuura qulqulluudhaa fi ilma Yesuusiin qottanii humnaa jedhe. Bakkatti Waaqayyo abbaan ilma hafuura qulqulluu fi Yesuusiin kottamee jara kana humnaa jedhe. Okay. Irraa Haji. بس شدد علي هذا. انا اعرف الرجال متكبر، انا والله سرتين بيتي ان جلده اما دراس انا في لو تكرافا سيسنا غرفي غودي بيتي guddisaa girfii tiyyaatiin nini qabaa jabeessaati shaddidaalee irraa fuudha. Hacaalu. Hacaalu. It's okay. يعني ما تخليه بيغير الموضوع، تمام؟ صح. Khayran xiyyaanuu gaafachaa turte barakkoo nama dide malee keessa deebi'ee jira achi as deebi'i. Gurbaa Achi as deebi'i. xiqqoo daqiiqaa lamaan takka eenna rabbumatu. Hin obsinaaf jette. Hin obsinaaf barbaaduu dhaqee natti fakkaate googilii irraa. Caafuu dhaqee laata. Bada miskiina. Abdallah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal jettan Ustaaz Ibrahim? Abu Tala, Salaamu alaikum. assalamu alaikum. Waalaikum assalaam wa rahmatullah. Hin bu'ee namichi kun. Halo, salam jirtu. Hayyee nagaadha akkam? Nagaadha. Alhamdulillah noora. Alhamdulillah. Ay, masha Allah gaa. Gurbaan badee jira. Kan qalbii godhatee haa deemu du'aa itti goona akka inni qalbii godhatee deemu. Akkas inshaallah. Tiyyaa kana wajjin waan itti jirtan itti fufaa ergaasee sana gidduutti kutuunsaas inni bara falmiif dhufe miti waan kana karaatti paawus godhee La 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 kallattii jijjiiruudhaaf seenaa gurbaan kun. Da'uuha beekaadha isa sinistas. Hamdan فعلنا هكذا جزاكم الله خير. Tiyya. Tiyyaan illee maayikii qabattee sokkitee ijoollee maalumaan godha ijoollee hojiidha waamanii laata yaa rabbi. Ka jedhu kuni sagalee bakka bu'a moo hafuura qulqulluu bakka bu'a? Maal jedhe? Isaan ta'ee ka jedhu sun. Een jedhiin ka. Maal ta'e inni? Ishi jedhe mee ishi. Eenyuun bakka bu'aan siin jedhe eenyuun bakka Yesuus bakka bu'a. bu'a? Yesuusin bakka bu'a. Yesuusiin bakka bu'aa? Ee. Yesuusuma duwwaadhaan kottaa jedhee inni gaaficha. Bakka biraatti kan agarta amma ishee kan amantee ammati. Lakki rakkoon qabu ragaa Ishi isaa kan haa ta'u. amantee kana. Akkuma Kan amantee Qoy, Maal isa kanatti qoy jirtu kottaa wanta jedhu hin jiru qoy qoy qoy. Kanatti jechuudha. Kottaa wanta jedhu hin jiru as. Eeshi kan hafuura qulqulluu obeerre gaa. Aha, kan amantee garuu kan amantee miti. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Isa miti jechuun dura. Waa'ee amantii kiyya sin rakkisiini atuu waan itti amanne hin beeknetti amanaa jirta kun akkas rakkatte. Ish kan akka ta'e amantee abuu ati minatti nam. Amma mee fidi. Walii gallabe. Lakki maalan sin jedhaa jira. Tokkoffaa kottaa jechuun hin kijibde. Kijiba kee dhaggeeffadhu lama kijiba kee sitti hima. Kijiba kee sitti hima amma dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu laa. Kijiba kee si onnoo godha. Kottaa jechuun Yesuusii fi hafuura qulqulluudhaan jedhee jette. Jettee kaatee yaada mataa kee deebi'ee immoo caafamee hin jiru jette. Waan caafamaa hin jirre haasa'aa jirta. Waan caafamaa hin jirreen uummata burjaajessaa jirta tokko. Caafamee jiru siin hin jenne beekonoo sii baase ragaa tokkicha be. Hin jennee ati. Eh? Hin jennee ati caafamee hin jiru hin jennee. Direct issue akkatti waan dubbii kun hundumaa Kaafamee jira yoo ta'e immoo kottaa kan inni jedhe Yesuusiif intiniidhaan ta'u hafuura qulqulluudhaan ta'u ragaa nu kenni kan mala. Waan jechuudha. Waan dubbadhu hundisaa ishii dirqama ragaa fiduu qabaani dubbii afaan qulqulluu. Ee qufa'uu keettuu ragaa fidda ganaa. Ee Hafuura baafachuu keettuu ragaa fidda asirratti. Isa ammaa ragaa naa fidate. Isa cheerchii dhaqiitii santiniitti laballabe malee mee fidi ragaa erga jira jettee sila caafamee jiru hin taane sii Lallabe laaffisee. jedhu ragaa naa baasi isheetti. Sagalee erga jira moo jette fidi ofii keetii. Maa jette? Waliin jedhu walitti amma seeraa naaf waliin jeeqnu godhe. Waliin jeeqnu. Waliin jeeqnu siin gaafadha ishiin. Anis siin Naan gaafatiin itti ragaa jeeqnu jedhe. caafamee jira ammaa itti fidi. Anis sirraan baradha. Ragaa caafamee jira itti amma fidi. Kun asitti sii barreesse kun amma kanas amma bahe. Yohaannis Jiru kana 1 3 dubbifadhu. Kana malee hin jiru. Eh? Hin jiru kana malee. Eeyyee hin jiru. Sin gaafa gara taraa koo sin gaafadha. Tokkoffaa ati of sobaa jiraachaa jirta. Taraa koo sin gaafadha ishee. Maayikii kee dhaggeeffadhu. Ishee Maayikii kee qabadhu. Tokkoffaa Hin qabadha maayikii. ee qabadhu qabadhu. Ishee. Qabadhu. Tokkoffaa uumama 1:26 irratti kotta kan inni jedhe hafuura qulqulluu fi Yesuus ragaa fidee jennaan hin caafamneetti.